Obboleettii tiyyaan na bira jira, isiidhaan nafaqaa, obboleettii tiyya tana irraa baasuun dirqamaayii jedha. Ee, obboleettiin tee si bira jiraannaan silaahuu nafaqaan dhalaadha baaluxxeedhaaf sirraan kuftu. Ahaa. Eeha. Ah. Baaluxxeedhaaf sirraan kuftu atiin nafaqa zakaa sirraa baasuun dirqama keeti jechuudha. Akka dhiiraatiif dhiirtii ballaqnaan. Dhiirtii ogguunii fi baaluxxee horii takliifni sii sirraa bu'e yoo tabarru'aata tolatti oolte malee. Ayyee. Maasha Allah. Kanatti aansuudhaan haadha manaarraa baasuu akkasuma ilmaan fiirraa baasuu dalayduu nama bira jirturraa baasuu hattaa qaariyaa ijoollee qaariyaa nama bira jirturraa baasuu kun hundi eenyurra dirqama abbaa manaarra dirqama dila kana baasuun. Zakkaan kan irra wajjabu dura lubbuu isaatirraa baasa. Hayyee. Eegasii nama nafaqaan irra waajibaa irraa baasa. Hayyee. Xiqqaa ilmaan isaa irraa qabee, Hayyee. kaadima isaa irraa qabee baasu qaba. Yommuu kaadimni if dandeeyaa ta'e nadban sunnummumaan irraa baasa. Hayyee. Darasichiniis if dandeeyaa yoo ta'e sunnummumaan irraa baasa. Hayyee. Yoo ka if hin dandeenye taate immoo tabarru'a tolotti oolee irraa baasuu ni qaba. Hayyee. Hoggayyuu ammoo zakkaan fixirii dalayduu teeti ifi darasicha si bira taa'u if dandee'uu if dandee'uu baatu tolumarra oolta. Sunnumuma jechuudha. Ee nafaqaan isaas irra waajibiimi. Hayyee. Tole. Hayyee. Kanatti aansuudhaan gaafiin akkanatti sheekha. Namni tokko biyya tanarraa biyya biraatti zakaa fixiriidhaan maallaqa faa ergee achirraa naa bitaa midhaan ka akka shari'aa sun ta'u ji'ee bakka biraatis zakaa baasuu ni danda'a jedha. Biyya sun faa gaa warri zakkaa fudhatu faan jiraachuu dhabuuf. Inni kaa miskiinuma biyya isaanii tokko gargaaruu fedhe. Gargaaruu fedhe. Kan ammoo miskiinni biyya sunis numa jira. Akkaan jiru sadaqaadha jechuun summa turaddu alaa fuqaraa'ihim jeemi ya'anii fuqaraa al-muslimiina jedhan. Faqa fuqaraa islaamaa hundaa jedhan. Ayyee. Islaaman dura irra caalaan sadaqaa aanaadha. Aanaa isaa kan miskiinaa ta'e kannu. Haya. Inumaa namni biyya alaafaa taa'ee Eh. waan bakka kanaatiin limmata bita'a zakkaa fixirichi narraa baasa'a miskiina biyya tiyyaatii kannaa kayyuu sawaaba waa lamattuu argata. Ha. Sawaaba sadaqaatii fi kan miskiina biyya isaa aanaa isaa kana argata. Gaafii itti deemtullee na duraa to'atan. Miskii aanaa feetiif kan nuun taa'ee jira. Inni ta'a aanaan fi dhabaa taanaan Sawaaba lamaa qaba jechuudha. sawaaba lamaa qaba. Hayyee. Saniifuu ni dandeeyaa jechuudha. Jechuudha. Maasha Allah. Dalayduu fiitiif hoo kan nuun taa'ee. Karree boqa dubbanne. Dalayduu irraa kan nuun jennee mire. Dalayduma sun eeboo aboo atu uumaan qabdu fudhadhu jennee kan nuuf hin akka. Yoo dhabduu taate, yoo dalayduun sun dhabduu taate, haajamtuu yoo taate, ilmaan fa'aan deemmatti. Hayyee. Akaawuu askaa faana qaba. Hayyee. Sibira dalaga. Ah. Inumaa sunumatti irra gaariihu. Maasha Allah. Walaakin ammoo ujuraa isaa godhuun ta'u malee. Eh? Ujuraa dalagaa sibira dalagee godhuun ta'u malee. Kafaltii sunitti hisaabuun qabu. Sunitti hisaabuun qabu malee. Zakkaadha fixiriidha jeerraa fannuu ni qaba jechuudha. Maasha Allah. Kanumatti aansuudhaan namoota salaatan salaannee jira. Miskiina ta'e ka ammas akkasumatti areeda haaduu jira. Kan maasiyaa timboo waan adda addaa dhuguu jira sigaaraa aarsuu jira. Kanneen badii dalagu kanaaf fixirii kannuun ni taa'ee. Wanni tun islaama xahartii yoo eegeenne nama kaan kana kannuun akkamii. Akkam seeta wanni amma gaatole gaafii keessa dubbatame kuni mimmaa laa yukhrijul mar'a minal islaami. Waan islaaminaa irraa hin baafne taanaan minal muslimiina je'e waan islaaminaa irraa hin baafne taanaan zakkaan numa kannamaaf maaliif? Fi irwaa'i kulli dhii kabidin raxbin ajrun je'e. Ayyee. Waan lubbuu qabu dheebuurraa baasuu, beelarraa baasuun sawaaba qabdi eega je'e. Irra caalaan nama ibaadaa qabu haa taatu malee inninis timboo dhuguus, mataa areeda haaduus, mataa jala ciruus, ilkee irree qoruus, irgoollee yoo tumatees waanuma macsiyaa diluma dalage malee numa tahaaf. Ayyee. Kan salaatan saganne yoo ta'e malee. Ah. Ammoo kan salaatan saganne wanni jennuun inni waan amantii irraa nama baasu kanan kennamuuf Ayyee. yoo xaharatee salaata fuudhe malee. Maasha Allah. Gaafiin kanatti aantu sheekh akkanatti warri dhaabni fakkeenyaaf nama gargaarra jedhu zakaa fixrii namarraa walitti qabee miskiinaaf kennuu ni danda'aayi. Keessattuu immaas suuta suutatti akka yeroo haajaa isaaniititti dhaabbanni gargaarsaa kan Islaamaa ka Zakkaa fixrii walitti qabee kan nuun hin daa'ii namarraa fuudhee. Asumatti aansuudhaan gaafiin kunoo ammuma nu gaafatanii ka jedhu salaatee yoo fi soommanee fixrii fudhates sifa rabbii faa inkaaree istigaasaa faa waan rabbi hin ta'in makluuqaan dirmachuu barbaadee shirkii yoo qabatee aqiidaan isaa sayan ta'inoo fixriitti ni kannanii jedha. Akkasuma ammaas kan biraallee kana gaafatee jira. Firqaa warra akka khawaarijaa faa yoo ta'e kan waan kana qabatee sababa kanaan ummata muslimaa jala rakkoo meeqa fidu fixriin nama akkanaa kanaaf ni kannamti. Eega suuqaan wanni laaluu qabnu minal muslimiina jedhe. Wanni nuti laaluu qabnu yoonii fi aqiidaa bareedduun qabaatin yookaan shirkii dalagu taate haa istighaasaa faa gargaarsa faa waan akkanaa kana waan akka qabrii qubbii kana faa gabbaree waan akkanaa yoo gabbaru taate islaama jennee islaaminaa hin qabu hin ta'u. Akkasuma ammoo uummanni firqaa jedhamu kuni khilaafaa jira. Minal ulamaa irraa mimma yukaffiruhumii jira. Minal ulamaa irraa ammoo nama isaan hin kafarsiifne jira. Nuti wanni laallu bid'aan isaanii mukaffira moo gayru mukaffira laalla. Bid'aan isaanii tan nama kafarsiiftu yoo taate akka garii yaada akka yaada garii khawaarijaa fa'a. Wanni yaadan diinni islaama kanaa haalaaliidha fa yaaddi. Eegasuu namni isaan kafarsiisu ulamaarraa nam 12 faani gayan. Isaanitti illee hin baqqa'uun ja'a. Ayyee. Tanaafuu islaama sirrii islaama xaliila yoo taate malee hin baqqa'u. Ayyee. Gaafiin itti fufti dheertuu waan taateef Daawwattoota keenya sa'aan gaafiin teessaniis hedduudha. Sa'aanis gabaabduudha. Ammaa'uu sa'aan dheeraattee waan jirtuuf gaafii kanatti aantu irratti insha Allahu ta'ala sagantaa kanatti aantu irratti sheekumaa wajjiniin waa'ee zakaa fixriidhaa waan hafee fi waa'ee iidaa walitti hin dechaana. Sagantaa lammaffaa irratti sheeni waa'ee soomana booda maal ta'uu qabdanii dhaamsa gabaabaa isiniif waan dhaamuu deemaniif jecha sagantaa tana irraa hin dagatinaadha, hin irraanfatinaadha. Hordofaa isiniin jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi.